my family baga nagaan nuftanii channel kana wallaaraa taatan subscribe like gochuun raafatinaadha. Video ko har'ammoo qabadhee isinii dhiyaadhe akkaataa template keenya itti bareeffannuudha. Bareedina saalaallee jechuudha. Akkamitti background fakkeenya footoo tokko irra jiru duuba isaatii murree tooyii akkasumallee haala mijataa fi barreeffama bareedaa akkasumallee xiyya adda addaa akkamitti akka argannu template bareeda hawwataa ta'e video keenya fi akkasumallee lifestyle keenya irratti qopheeffannu akkamitti qopheeffanna kan jedhuun qabadheetoo isinii dhiyaadhe family duuka bu'aa jechuun barbaada jechuudha. Har'as akkuma dura turre jechuudha. Intinii keenya irraa baafannaa play story keenya iddoo play story keenya deemne akkuma kanaan dura haappota adda addaa isinitti argisiise play story keenya irraa search godhanne jechuudha. Start kan jettuudha jechuudha. Mata dureen isaa happy keenyaa kuni happy gadi buufannaa happy kana isa kana jechuudha. Sirriitti ilaalatii gadi buufadhaadha. Erga gadi buufattanii booda jechuudha ani ka dura waan gadi buufadheef hopping jedha kiyyaa keessan immoo install jedhee isinii fida install gootu jechuudha. Install erga gootanii booda isin gaafata waan isin gaafatu account minamna isiniin jedha achirratti isatti galchitu jechuudha. Dura waan baneefani kaayii okay amma karaa ergan banee hopping jedhee booda kan akkasitti nu fida jechuudha. Haala mijataa fi bareedaa ta'een keessa kan jiruudha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee kan namatti toluudha. Template kun jechuudha. Hundi keessanuu na duuka bu'aatii hordofaa kinoolaal kanan duraan hojjetadhe templateota kana amma babbareeda bakka template babbareeda background isa duuba jiru irraa muree akka barbaadetti itti hojjetadha jechuudha. So family kino template ni jedhe kana okay as keessa iyo color background kan jettu jechuudha. Color background kan jettu colorii kudhan qabdi jechuudha. Colorii isaa maxaratta jechuudha gadi tuqxaa. Okay erga isa gadi tuqxee colorii as keessa kan barbaadde maxartaa nammoo kan natti tolu laalladhee toos keessaa fudhadha jechuudha. Isin kan isinitti tolu barbaadatii fudhachuu dandeessu. Ani garuu kanatu natti tole waan ta'eef kechaaka animmoo samaawii baay'ee waan natti toltuuf samaawii yookiin kan mataatiif filadhe kinoo samaawii mala filadheen jira jechuudha. Amma ka ergan isa gadi tuqee iddoo copper jettuun tuqa jechuudha. Ishee ከዛ ሳይዝ isaa kan YouTube akkanaa ta'uuf lazim ሳይዝ YouTube መጥራቸው ቀምና ኩዳጃ ጥቋ ሰገሊዳ ይሙለቲ ጃላኒ ኪኖ ኩዳጃ ጥቋ ሰገል erga godhatte booda gubbaarran right kan jettu san toqxaa jechuudha. Erga right kan jettu toqxee booda ammoo iddoo footoo jettu jirti footoo add kan jettu jirti iddoo footoo add jettu kinoolaal akkuma tuqe kana hin toqxoo jechuudha. Azza footoo barbaadan waan irratti hojjechuu barbaadan amma isinitti argisiisuuf malee kana irratti hojjechuuf miti footoo barbaadan gadi toqxoo jechuudha. As keessaa maxarattanii footoo barbaadan istiin fakkeenyaaf amma as keessaa tokko barbaadan isti wantiya makiinaan duuban jira garuu isti makiinaa kana akkamittan background ishii makiinaa duuba jiru kana kuteetoo keessaa baasaa isinitti argisiisaa na wajjin na duuka bu'a. Okay ergan ishii fidadhee booda akkasitti na dhufte cut out kan jettu jirti. Cut out akka maqasii fakkaattu sanan gadi tuqaa. Cut out akka maqasii fakkaattu gadi tuqe akkasitti ol guddisee naa fida. Personal kan jettu immoo kinoo karanaan jirti ishii nama fakkaattu gubbaaran barreeffamni tuqte ishii bichaa diimessee sii baasa laal. Okay ishii bichaa diimessee sii baase maal gootaa gubbaara kan jirtu right kan jettu san toqxaa jechuudha. Right ishii armaatii qabdu makiinaa duubaa baasee ishii bichaa saditti godhee naa baasee jechuudha. Background kamiyyuu wantoota adda addaa footoo barbaadan footoo itti kaatan barbaadan kamiyyuu isin duubaa isinii kaasaa jechuudha. Wanta barbaadan argite achi siisitee as buttee akka barbaadde gootee ofii keetii as takaakalachuu hin dandeessaa jechuudha. Isti kan biraa immoo footoo biraan laalla kana dhiisne amma immoo kan biraatirree aaditti goona. Erga kan biraa aaditti goone booda ishi amma immoo tokko footoo tokko mee barbaannetti goona jechuudha. Isti footoo bareeda laalle footoon irratti amma micoo kana fide immoo amma kinoo aadi godhamu aadi ergan ishii godhe ishirre log out kan jettu tana kutee keessaa baasuudhaaf kinoo akkasuma ishirre background ishii tirra riifidha garuu kutee keessaa baasuudhaaf
mure jechuudha ishii sindoo qamisii ishee achi mure. Okay akkas godhee achi butee nas butee akka naa mijatutti bareessa kalaas akkasitti ol kaawwadhe jechuudha. Ergan ishee akkas godhee butee raayit gochuun qaba gubbaarra seef ta'uu qabdi sii galee yoo ishii san tuquu baattan hin bada. Ishii gubbaa marree raayit kan jettu ishii armaatii qabdu san gubbaarran tuquu qabdu jechuudha yeroo hundaayyuu. Akkasii yan ishiin tuqee amma ergan ishii tuqee booda kaammoo barreeffama jechuudha. Barreeffama immoo itti barreessaa. Barreeffama mata duree waan isin barbaachisu waa'ee yuutuubii keessanii waan irratti hojjettan yookiin viidiyoo gadi lakkistan hin barreessitu. Ani isin jedhetanisti waaqayyo gaariidha jedheen barreesse. Kalariin itti godhadha. Kalarii diimaan jaaladhaan yeroo baay'ee diimaan itti godhadhaan amma diimaa itti godhadheera kin olaal kalarii diimaa itti godhee fide ka barreeffama kan achi butadha jechuudha. Amma achi butee ergan achi buteen booda immoo barreeffamni kun akka bareeduu fi haala miidhagaadhaan akka isinitti mul'atuuf iddootti kin olaal ishii kana taayitil ishii jettu tana yoon gadi tuqe armaatii isaa wajjin butee argitanii adii godhee barreessee jechuudha. Ergan kana akkasitti butee barreessee immoo amma shaadoon itti godhe jechuudha. Shaadoo itti godhe shaadoo iddoo jettu tuqxanii isatti gootu kalarii itti gootu duuban jechuudha. Kalarii duubarraan akka bareeduuf ani yeroo baay'ee bicaa filadha. Bicaan itti godhe ergan duuba isaa akkasitti ka bicaa kan itti godhee barreessee booda akkana gadi butuu kan achi ol butuu dandeessu akka barbaadan gochuu dandeessu. Haala isinii mijatuun ol keessuu dandeessu barreeffama kana. Barreeffama mata duree wanta barbaadan irratti hojjettan sana akkasitti bareeffadheen jira karaa kootiin jechuudha. Amma immoo wantoota adda addaa wanta barbaadan fakkeenyaaf stiikarii san tuqxanii tooyi as keessaa amma fakkeenyaaf wanta barbaadan wanta nama ajaa'ibsiisu tokko barbaadan hojjettanii barreessitanii akkasumallee kanneen akka xiyyaatarree isinitti argisiisa xiyyarree barbaadan kinoo ishii kanaan fayyadamu jedhee barreessee istimaaltu naaba as keessaa wanni beekuu qabdan birrii dhalaal kan birrii qabu hin jira barreeffama birrii hin qabnes kophaa jira laalammaan birrii hin qabne barbaadeetu as keessaa baafadhe irratti barraa'ee jira. Kanaafuu kan birrii hin qabne barbaadeetu baasa jechuudhaan as keessaa amma kan jettu mees keessaa barbaadeen amma kun ilaal birrii qaba isinii galee kun amma hin qabu nacaadha kun jechuudha. Istii namicha kana hojii babaasu kanan itti galchame qoy. Download godhee kin olaal fideen jedha jechuudha. Qoy barreeffama gubbaarraa sanachi siksa jalaa xiqqoo isa ol fide kinoo akkasitti waan ta'e dinqisiifachuudhaaf yookiin waan ta'e hojjechuudhaaf kan jedhe jechuudha. Erga isa kanatti godhannee booda immoo wanta barbaadan jechuudha. Wanta isin fedha keessan ta'e achirratti barreessitanii too sarchii gootanii barreessuu dandeessu. Ammas qoy sheeppi kan jedhu jechuudha. Sheeppii fakkeenyaaf jalatti barreeffama kana gubbaarra gochuu dhiistanii jalatti sheeppiidhaan yookiin waanuma ta'een bicaas haa ta'uu waan barbaadan itti godhuu hin dandeessu. Kinoo isa jalaan immoo tokkotti aad gootu jechuudha. Barreeffama isaa ta'uu wanta barbaadanii jechuudha. Kinoo achitti jechuudha. Amma afaan waan hin barbaanneef balleessin jira. Akkasumarree wanta barbaadan bakka asirra wanti isin dhabame hin jiru xiyyarree hin jira. Xiyyarree argachuu hin dandeessu asirraa jechuudha. Asum keessaa qoy barreesse isin baasa. Like subscribe gochuu hin raffatinaa family kinoo R1 anjettu tana baasee amma ishirree as keessaa irree xiyya jechuudha. Kinoo xiyya kan birrii hin qabne barbaadati baafadha. Kan birrii hin qabne ilaalatii kan birrii qabu kamii kan hin qabne kam jedhaati adda baasati ilaalladhaati irra kaawwadha jechuudha. Kamtu birrii hin qabu kinoo laal xiyya tana fide ishiin kun hin guddate nan qayyara ka biraa qayyaruu naa wayya. Yeroo tokko gadi nuu buudide viidiyoo hin jettu maaliif kan birrii qabu maxarattanii irra keessu waan taate kan birrii qabuuf kan hin qabne jira. Ishii tana nan galabbata qoy amma galbixi godheen akkasitti jechuudha. Namicha kanatti qabee kan jedhutti isatti qabee isatti agarsiisuu waan barbaade waan biraa waan barreessitan irratti kinoo xiyya kan achi siksee akkasumarree xiyyituun xiqqashuu gochuus nan danda'a walitti buteetu jechuudha sii galee. Kana erga irra gooteen booda raayit kan jettu gubbaarraan armaatii san tuqxu kaza seef ta'a jechuudha. Seef jechuun asirratti jechuudha. Gana gaalarii keessatti seeviin goone isin haa galu. Erga akkas goone booda kinoo barreeffamicha ammarree wanta barbaadan kalarii barbaadanitti jijjiirrachuu dandeessu. Yeroo baay'ee diimaa bicaadhaan jaaladha waan ta'eef akkasan godhe jechuudha. Isin immoo wanta barbaadaniin godhachuu dandeessu obboloota koo'ee.
Ishee amma immoo viidiyoo keenya seevii goona. Ishee gubbaarraa ishee gargargalteertu xiyya san tuqxanii seevii gootu. Erga seevii gootanii booda mee seevii godheen jira amma galaarii koo keessa deemee ilaala jira moo hin jiru kan jedhu. Galaarii koo keessa obboloota koo kinoo galaarii koo keessa jira jechuudha. Seevii naa ta'ee jira kinooti. Viidiyoon koo har'aa kunoo kaa'oo isinitti tole like share comment gochuun irraanfatinaa dha. Akkasumallee viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti guyyaa gaarii qabaadhaa isiniin jechuun barbaada. Baay'ee my family galatooma.